Waadataa Junaydii beellama seenansan hojiidhaan duruu mirkansanii gara hojiitti lixanii jiranii jechuun waan san hundanaaf godhanii. Kanaaf ummanni addunyaa guutuun warri naa dhiphatan akkan dhiphanne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota Sumayyaa Indaashaa akkamiin jirtu fayyaa keessanii isiniin jecha ani nagaa alhamdulillah rabbil alamin isin akkamii isiniin jedha. Inshallah har'a ammoo Sumayyaa Indaashaa maal qabattee dhuftee isiniin jedhe akkuma beekamu inshallah Kadir Martuu artistii Kadir Martuu namni hin beekne hin jiru. Har'a ammoo waa'ee isaa dubbachuun dhufee inshallah na hordofaa isiniin jedha. Walaloota ishuu takkaan qabadhee fi abbaa qabeenyaa kabajamoo obbo Yaadataa Junayditiif jechuudha. Walaloota ishuu isiitiin qabadhee walaloon tun yoo das isin jettee sababa Kadir Martuu inni gargaareen jechuudha. Walaloon tun yoo das isin jettee share, like, subscribe na godha isiniin jedha. Subscribe akkan daganne, like akkan daganne akka nama bira naa ga'u. Walaloo abbaa qabeenyaa obbo Yaadataa Junaydii galateeffata isaatii fi kan jalqabee fi qabataa harka sabaa abadan siin ilaalchisu anaa kan hundaa guutee dhibee keessi yaachisu. Kaasnaa kootii baasee dhangalaasee ni rakkoo natu si wal'aannata goota saba dhiira koo. Kadir Martuu osoo ani siif jiru hin eeggatin kan biraa waan barbaachisu maraaf abshir natu siif jira. Jedhee sooressi keenya Yaadataa Junaydii qaanii baraaree firaa silaa rabbi beekaf filee harka kee kaa'e akkuma kaleessa ilkaanin nuufaaye. Ilmi sooressichaa jara abbaa gadaa arjummaa wal'aanee nuu fayyise madaa. Eega waakkachuu wallaallee akka dureessa kaanii arjummaaf sabummaaf saba bararrate qaanii. Yaadataa arjaa sabaa sooressa abbaa dhabaa waa'ee kan kee dubbachuuf jechi afaan nama qaba. Qabeenya akka lagaa saaqatee sitti haa yaatu dhabaa dhibee fi gaddi harma sitti haa taatu. Kanaa ol gammanneerraa hin qabnu wanta jennu rabbiin baankii keessa ammallee sitti haa kennu. Kabajamoo obbo Yaadataa Junaydii galatoomaa ulfaadhaa. Goota keenya qaalii artistii Kadir Martuu atis fayyinna duuba isaa dhibee hin qabne jirreesiif haa kennu inshallah. Rabbiin artistii Kadir Martuu rabbiin waa fayyisu, rabbiin dhibee isarraa haa kaasu. Akkasumas obbo Yaadataa Junaydii galatoomaa galata guddaa nu biraa qabdanii bakka maratti nu bira dhaabbattanii rabbiillee isin bira haa dhaabbatu. Bakka isin buuftanis rabbiin isiniif haa buusu. Obbo Yaadataa Junaydii akka mataa kootitti hin galateeffadha jechuudha. Sababni ani isa galateeffadhuufis sababa inni saba ofii qarqaaruun jechuudha. Isinii galee sababa inni saba ofii qarqaaruun akka nama kaanii harkaa hin qabu jedhee hin waakkanne. Hin qabaa anas bira dhaabbata jedheetiin gargaare gaafa durallee nama kana ilkaan isatu sirreesseef jechuudha. Ilkaan isaa kadhume nuuf jiraadhu nuuf galatoomi galata guddaa nu biraa qabda. Obbo Yaadataa Junaydii siin galateeffadha siin jaaladha. Kanaafi
isinillee hordoftoota kiyyaa obbo Yaadataa Junaydii naa galateeffadhaa isinillee jedhaa galata guddaa qabaa obbo Yaadataa Junaydii galata isaa rabbi haa deebisuu fi obbo Yaadataa Junaydii nama kana jedhameetiin himamuu miti nama bakka maratti Oromoo bira dhaabbatudha nama ani hin qabu jedhee dhoyfatee miti akka abbaa qabeenyaa kan inni dhoyfateetii miti nama bira dhaabbatee rakkataa ofii bira dhaabbatee qarqaaruudha jechuudha. Kanaafuu nuuf galatoomii jedhaanii galata guddaa qaba nuuf haa jiraatu ammallee umrii nuuf haa dheeressu akkuma ilma namaa bira dhaabbatu immoo rabbiin isa bira haa dhaabbatu innaa du'aayi nuu kadhadhaa fi warroonni akkuma amantaa keessaniitiin jechuudha. Akkuma amantaa keessaniitiin bira nuuf dhaabbadhaa. Innaa akkana siniin jennaa Kadir Maartuu inshaallah wanni isaa hundaa anatu dandayaa narra kaayyadhaa jedheetiin jira jechuudha. Kadir Maartullee akkasuma jedhee obbo Yaadataa Junaydii waa mara ana isin dandayaa na jalaa hin yaaddayinaa jedheetiin jira. Hin yaaddayinaa Oromootiyaa jedhee jira Kadir Maartullee jechuudha akkuma beekamu. Kanaafi obbo Yaadataa Junaydii haa galatoomu galata guddaa kanan jedhamne Oromoo biraa qaba jechuudha. Wallaahi galata guddaa kanan jedhamne Oromoo biraa qaba namni kuni. Kanaafuu obbo Yaadataa Junaydii galata guddaa si galateeffannaa akka Oromoo tokkotti akka abbaa qabeenyaa tokkotti nuuf jiraadhu nuuf galatoomii umrii dheeradhu horii dagaagii akka keetii nuuf haa baay'attu biyya keessatti jechuudha. Kanama waanyine ka dhibee namaatti hin gammanne kanamaaf rifatu akkanaa kana rabbii Oromoo keessatti nuuf haa baay'isu. Kadir Maartuu harka namaa eeggatini harka namaa jala hin qabatini jedhee anatu waan danda'amu waan rabbii gadittiin anatu si danda'a jedheetiin uf abdachiisee Kadir Maartuu fitti seenee tanaan durallee akkuma beekamu argaa hin beektan waan taateef ilkaan isatu sirreessee fi innaa kanaafuu obbo Yaadataa Junaydii nuuf jiraadhu nuuf galatoomii umrii dheeradhu isiniin jedhaa hordoftoota kiyyaa kabajamtoota kiyyaa du'aayi itti roobsaa isiniin jedhaa akkuma amantaa keessaniitiin obbo Yaadataa Junaydii akkanatti das nama jedha. Nama jechuun bakka akkana Oromoo jechuun akkanatti walii ta'uu malee baay'isee wallahi na gammachiise waa'een isaa kun isinii galee sirriitti na gammachiise. Kadir Maartuu dhibamuuf namni hin gaddine hin jiru garuu immoo yoo deemtee jettu kalaas yoo waan bareedduu kana argitu dassi jedha isinii galee. Kanaafi alhamdulillah rabbil alamin akkuma inni jedhu Kadir Maartullee sagalee isaan dhageeffattanii viidiyoo kanarratti jechuudha madhuma dhageeffadha. Kadir Maartuu maal akka jedhee anillee wallahi qallaani kanan gammanne dasna jedhe jechuudha akka waan ofii kiyyaasitti akka waan anaaf godhee tokkotti jechuudha. Alhamdulillah kanaafi ilmi namaa guutuu waliif gammaduu waan argate waliin qooduu wanni akkanaa kun inshaallah nutti haa baratu akkuma obbo Yaadataa Junaydii jechuudha. Nuttis haa baratu Oromoon duruu gara laafessaa waliif kennaa waan qaburraa waliif qoodaa wajjiin nyaataa amantaa waliin qooduu wajjiin nyaatee wajjiin dhugaa ammallee rabbiin akkasuma nu haa taasisu. Kanaaf hordoftoota kiyyaa viidiyoon kiyya har'aa asirratti dhaabbataa isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Akkuma barattan sabskraayibii laayikii sheerii hin dagatinaa akka viidiyoon kiyya nama dhaqqabu akka walaloon tun yaani garuu walaloon ani Kadir Maartuutiif jedhe tun inshaallah yoo rabbiin fayyisee nuuf kaase akka isa dhaqqabdu jechuudha. Kanaafi akka immoo obbo Yaadataa Junaydii birallee naa geettu walaloon tiyyaa sagalee kiyyaaf jettaniitiin akka jeemina akkas inshaallah rabbi khairii haa godhu du'aan bira dhaabbadhaa isiniin jedha. Sagalee kiyya ilaalina jechaani jedheet jecha firii qabdu sagalee osoo taate jecha laala jecha
firii qabdu jechuudha. Waan tokko yoo jedhan waan firii qabdu jechuudha. Isinii galee akkasii namni isa kanaa hin boonne hin jiru, namni isa kanaa yaaddoofne hin jiru. Garuu jecha firii qabdu takka yoo dubbatte wanni hunduu wanni firii qabdu yoo buute das nama jetti jechuudha. Inna akkasii inshaallah rabbi alaafisu. Share like godhaa, subscribe godhaa, raannaa gayaa like indagatina. Video seentaniin ittiin kafaltanii ganzabaa miti. Like naa godhaa. Akkasii isiniin jedhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ammallee waan dagadhe tokkotu jira. Gisee tokko namni Facebook artistii Kadir jedhuun gara hannaatiin ganzabaa deemuutti jira. Isa san irrallee of eeggachuu qabdanii isa fakkeessaniitiin banatutti jiran jechuudha. Guyyaa kaleessaa yeroo kana doolaara gara 500 doolaara gara 1000 kitaaba bittan guyyaa goota keenyaa Kadir Maartuu mataa ol qabnu minaamin jedhaniitiin eenyu gadi jedhetu jira. Kanaafuu of eeggannoo godhadhaa isiniin jedha mararraayyuu feesbuukii maqaa isaatiin badataniitiin itti fayyadamutti jiran isinii galee. Kanaafi of eeggannoo godhaa. Of eeggannoo godhachuun bareedaa. Facebook ni martika isaatii miti isinii galee. Akkasii wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Guyyaa gaarii isinii haa ta'u.